barbaacha keessan galle barbaacha keessan galcha. Warra fagoo nu fide Yesuus. Fagoodhaan waame fooliin urgaa keedhaame. Si'a tokko sagalee keessan al fuudha. Yesuus gooftaadha jedha. Yesuus gooftaadha. Yesuus mo'eera jedha. Yesuus mo'eera. Halleluuyaa jedha. Halleluuyaa. Wallaansoo rakkinni haa jiraatu. Yesuus gooftaadha jedha. Yesuus gooftaadha. Yesuus mo'eera jedha. Yesuus mo'eera. Ani karaa Yesuus mo'eera jedha. Ani karaa Yesuus mo'eera. Darbee dhufeera. Darbee dhufeera. Waan baay'eetu guyyaa irraa akka tasin geenyeef danqaa qopheesse. Inni danqaa kee ta'e. Inni danqama kee ta'e. Inni danqaraa dura kee kaa'e. Inni cufaa dura kee kaa'e. Harka Waaqayyoo karaa gadi sii dhiise. Karaan naaf banameera jedha. Karaan naaf banameera. Qabaan nan danda'u jedha. Qabaan nan danda'u. Sichi kana boodeedha. Sichi kana booda. Qabaan nan danda'uudha. Qabaan nan danda'u. Yesuus gooftaadha. Macaafa seera uumamaa boqonnaa 32 lakkoofsa 22 kaasee maqaa Waaqayyootiin nan dubbisa. Nama lafarraa kan hin ta'in tokko Yaaqoobiin wallaansoo qabuu isaadha. Yaaqoob halkanuma sana ka'ee dubartoota isaa lamaan xomboreewwan fuudhe sana lamaan ijoollee isaa 11 fuudhee malkaa Yaaboq qincee. Isaan kana erga gamaan ga'e immoo deebi'ee waan qabu hundumaa inceessise. Inni lafa turetti deebi'ee achitti kophaa isaa hafee namni tokko hamma booruun baqaqutti Yaaqoobiin wallaansoo qabe. Namichis Yaaqoobiin akka hin dandeenye yommuu arge walga'ii luka isaa jabeessee qabe. Yaaqoobis amma iyyuu namicha wallaansoo qabutti otuu jiru cuubiin isaa iddoo dhakaate. Namichis Yaaqoobiin booruun baqaqeera gadi na dhiisi jedhe. Yaaqoob immoo deebisee yoo ana eebbifte malee ani gadi sin dhiisu jedhe. Namichis maqaan kee eenyu jedhe isa gaafate. Innis deebisee maqaan koo Yaaqoob jedhe. Yommus namichi ati Waaqayyootti namatti maramtee gadi dhiisuu didde dhaabachuu dandeesseetta. Kanaafis si'achi maqaan kee Israa'el haa jedhamu malee Yaaqoob hin jedhamin jedhe. Israa'el jechuun Waaqayyo wajjin kan qabu jechuudha. Waaqayyo wajjin wallaansoo kan qabu jechuudha. Yaaqoob namichaan adaraa maqaa kee anachiin jedhe. Namichis maqaa koo maaliif gaafattaa jedhe. Yommusuma achitti isa eebbise. Yommus Yaaqoob ani Waaqayyoon fuulletti nan arge garuu lubbuu koo oolcheera jedhe. Kanaaf maqaan iddoo sanaa Pheni'eel jedhamee moggaase. Pheni'eel jechuun fuula Waaqayyoo jechuudha. Iddoo Pheni'eel jedhamu keessaa darbee ture. Inni cuubiin isaa iddoodhuma waan kaaseef in okkola ture. Namichi foon sulluudaa isa walga'ii lukaa irra jiru jabeessee qabe waan butucheefi namoonni Israa'el amma irraachiyyuu foon sulluudaa isa walga'ii lukaa irratti argamu hin nyaanne jedha. Gooftaa si haa galatu. Galanni siif haa ta'u. Ulfinni siif haa ta'u. Ati guddaadha. Ati jabaadha. Jabaadhaas. Guddaadhaas. Mootii bara baraati ati. Bara baraan kan jiraattu. Barri mootummaa keenyaan kan hin qabne. Waaqni lafti ulfina kee kan guute. Waaqaaf lafa irratti gooftaa inni taate. Wanti hundumtuu ta'ii sagalee kee kan ta'e. Sagalee kee dhala kan ta'e tokko iyyuu hin jiru.
ኢየሱስ ባተው ገለኒ ጉዳይ ስሩዋባተው ሃሌሉያ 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 ረባባባባባባስ ገለኒ መቃከፋተው አቤቱ ኢየሱስ ገለቶሚ አቤቱ አቀ ጉዳይ ገለቶሚ አቤቱ ሰገኒ ሲፍታ ውርፍኒ ሲፍታ ባባቲ ስሩዋራፍታ ወገፈሙ ስሩዋራፍታ ሸራተሙን ስሩዋራፍታ ውርፍኒ ስሩዋራፍ መሌ ሃላባጋተራባያ ሃላባሱራባባ ገለኒ መቃከፋተው ገለኒ መቃከፋተው ውርፍኒ መቃከፋተው ውርፍኒ መቃከፋተው ውርፍኒ መቃከፋተው ውርፍኒ መቃከፋተው የይሳለ ገደርቱ የይሳ ሴና ገደርቱ የይሳ ቤትና ጀላባስቱ የይሳ መቃበር ሳካስቱ የይሳ መቃበር ይራካስቱ ሃሌሉያ ጂሰስ ሃሌሉያ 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 ኢየሱስን ፋት ኢየሱስን ፋት ኢየሱስን ፋት ኢየሱስን ፋት እንሰበከነ ቢፋት ያርከከነ ገለገሉ ሃሌሉያ ገለገሉ ሃሌሉያ ሃሌሉያ በቃ ኢየሱስን ሃሌሉያ በቃ ኢየሱስን እንሰብኩ ዋጁ ለቀበ ያራሃማኑ እንሰበከነ ገዲሱን ያረገዳሪሱ ይተዘርማዘሪ ቀበተን ያባሩ ዘርማዘሪ ራከነ ትሩፍ ለገጨው ቻቻው ከናው መልካረ ኪናረት ከንጋደተ ኢየሱስ ኢየሱስ ኤቦን ከንጃዊ ተዋራሩ ገዳቡ በከካል ከንሰጠን ቻይቱ ገዳቡ አፉር ከንደሎ ተገረገር ጋሩ አሪፉ ያሰማ ላንኬ ሻምፖንኬ ገዘርኬ ነገር ጋሩ ባከው ለዳዊት ይሄን ከጀሉማ ተብርጋ ሰበከና በላከው አንጎንኬ ሰበከና በመለቱ ሰብኑን ፍለገር ገስገለት ይፈታ ሰብኑን ነገር ገስገጀፋ አኒስ ገጀፋ ትንጀጀምታ አኒስ ገለት ይፈታ ትንገለት ይፈታ አኒስ ነብሳይነ ቢፈታ አኒል ፍለገር ጋራ ሁልፍን ሲፋታው ሁልፍን ሲፋታው ሲሰበከነ ግዱቲ ዳንጋሊና ሀዲገም ሀዲገም ማጋረጃን ጭቡጭት ወርኪትሉ ከና ሀዲገም ሰይጣን ከልብ ፈጫሲ ቆደ ዋንጋሪ ዋነማ መጣይ ኢየሱስ ጦርቃይ ከነርኪ ትግምቺ ከነርኪ ቃልጫራ ከኑፍ አፉሪ ዋቀቶል ፈማ አፉሪ ካብሎስ አፉሪ ሉዝበር ሄሪገማን በውሰቡን አፉሪ ጀዌ በረዱሬሱን ሄሪገሜ ከኑፍ አሎተገና ባራ ከኑፍ ኢገሳኒ ዱጋ ከኑፍ መጋሳኒ ጋቻ ከኑፍ ረኪና ነሪያቻ ከንፍሬ እብና ነሪያቻ ከንፍሬ ሀርከዋቁማ ከረትኒ ሲያኩሙ ሰበከናል ከገረት ገዲ ሲያኩሙ እንዲያሪያኑ ጋር ከገረት ገዲ ሲያኩሙ መጣይ ኢየሱስ ይነኩሙ የሲሰዲ በኢየሱስ ይመዳ ጀራት ለበላቲ ሀርካውሪ ከሰኒ ቀባ በኢየሱስ ይመዳ ባይ መጣ ኢየሱስ ባይ መጣ ኢየሱስ ባይ መጣ ኢየሱስ ሁሉ ዋቀኞች ያኛት ወፍታ ሰገሌ ከልትድበት በቃ ኢየሱስን አሜን መካኑ ዋቀዮ ልፋት ኢየሱስ ቆጣ ዋቀዮ ሰገሌሳ ልትድበታ ወራደ ገውቲ አሜን ዋቀዮ ሰገሌ አገይ ዲናዳ አገይ ብየ ለፋዳ አገይ ሴጣናዳ ዋቀዮዳ ሰገሌና ቀበዳ ወላሶ ቦቴ ሞይቸቱ ኢትፉፋ ሃሌሉያ ወላሶ ቦቴ ኤበቱ አስባ ወላሶ ቦቴ ኡልፊነቱ ዱፋ
ulfinni jira. Abdiin kutatiin dhaba tarbeenko. Ameen. Wallaansoo koo boodeedha. Moo'ichi jiraadha. Ulfinni jiraadha. Kabaji jiraadha. Haleluuyaa. Wallaansoo keessa warri jirtan dhaggeeffadha. Waaqayyo wallaansoo booddee maaltu dhufa siin jedhu. Eebba, ulfina, kabaja, barbaadamuudha. Eenyu addunyaa maraaf lafa tokko biyya tokko miti addunyaa maraafan eegamadha. Addunyaa maraafin eegamadha. Ati jireenyi wallaansoo kan sitti ta'e guddisi maatii, gaa'illi, barumsi, waan ati kee jiraattu, nagadi kee, tajaajilli kee, adeemsi kee biyya lafaa kana keessaa asiin baatee achiin lixxee waliinis baatee gadiinis buutee jireenyi kee karaa hundumaa waan gaara ol baatee gadi buutu sitti fakkaatin akka muka adaamii qoraattii bukkee jiru yeroo hundumaa boo'aa oolu galgalli kee ganamni kee wallaansoodhaan himimmaan kee dhangala'aa oolee kan bulu gungummii garaa kee kan fixe coggaarraan kee midhaan daakuu mana dhabutti kan geessu wallaansoo keen kubaa moo'ichi jira. Darbeen deema jedha. Wallaansoo booddee ce'umsis jira. Kana booddee diinni keessa duukaan ce'u. Darbeen ce'a jedha. Wallaansoo booddeen ce'a jedha. Yaalgoon tokko wallaansoon isaa mana abbaatti jalqabe. Isiyaaq birootuu jiraatu du'i isaa labsame. Achi isa ba'e obbolaan ari'atame. Rakkina guddaa keessa eebba fudhachuudhaaf Waaqayyoon eessa nan jibbe Yaaqoobiin garuu nan jaalladhee jedhe. Waaqayyo abbaa jaallatetti fuula isaa deebisa. Jaallatamuuf immoo fuula Waaqayyoo barbaadu. Eebbifamuuf immoo fuula Waaqayyoo barbaadu. Qabeessanii qabu. Wallaansoo qabdu waliisaa beeki. Abaluusaa beekeedha. Wallaansoon gareef gaarii qaba. Kan Waaqayyoo gareedha jedhee gareedha. Kan Waaqayyoo gaariidha jedhee garuu jabeessi. Wallaansoo gaarii kana kan qabe tokko Phaawulos. Yaaqoobi eebba isaa kana adaraa naa kenni jedhee adaraa hangafummaa naa kenni jedhee hin gaafan. Gaafateeraa Yaaqoob hin gaafanne. Isa dura Esaawutu hangafummaa kennatti gurguri. Sittan gurgura hangafummaa koo siin kennaa buddeenaa kennee hangafummaa isa gadi fuudhee maalitti gurgure? Buddeenitti gurgure. Mucaan balleessaa qaba? Hin qabu. Natti gurguri jedhe. Sirraan bitan jedhe. Naa kennin jedhe. Hicitii eebbaa warri hin beekne wafumaa haa faguru. Karaa eebbaa warri hin beekne ofumaa yoo asiin qaxxetaa asiin gara walisootti gadi bu'eedhaani akka sanamichi kaaficheedha asii buraayyuu ta'e sokkanii achii gannaan naanii dhufuuta. Dhuguma isa sinitti mufinna qonama yeroo karaa malee deemanii karaa malee eebbinnu. Karaa eebbaa hicitii eebbaa waaqa irratti gad jedhanii qajeelfama Waaqayyo irraa fudhatanii bira gahu. Haadha duratti gadi jedhuu jalqabe mucaan. Yaaqoobi natti gurguratan gaba taate dhalattee sirraan bitadhaa jedhe waanuma gaarii hojjete gola keessa deebi'e. Mana keessa deebi'e. Ala hin jenne mana hin jenne dhiira garuu Yaaqoob. Yesuus gooftaadha. Haleluuyaa. Hafuurri narra jirudha. Hafuura ilmummaatiidha. Hafuura ilmummaatti guddifamuudha. Hafuura garbummaa mitiidha. Sodaa kam jalaayyuu na baaseedha. Ani sodaa kam jalaayyuu hin jirredha. Dhiiga Kiristoosiin birmattuu baaneerredha. Mee ani bilisadha. Ani bilisadha. Warri sodaatan seetana sii keessa jira. Shakkiin tokko hin jiru. Dhuguma kun lafti kanatti kan sodaatamu eebbaan iddoo kan sodaatamu Waaqayyo duwwaadha. Harka keessa wanti buusaa ililchidhaa fi meeshaa. Erga hangafummaa itti gurgurame booddee mucaan gadi ta'e haadis hangafummaa fudhatte kana jabeessi inni waaqarraa fudhate lafa buuse. Mucaan gorsaadhaaf abbaa fudhate garuu jabeessee qabe. Ijoollee hangafummaa kee gadi dhiisina. Haleluuyaa. Nama sin jira sin bukkee jiru qabaati hangafummaa kee eeggadhu jedha. Eebbi wallaansoo booddee dhufaadha.
miti. Hangafummaatu gorsiteetti laatte kana gorsaadhaaf abbaa dhagaa ijoolleedha. Macaafa qulqulluu keessaa irra waa isaan barsiisaniiti. Barri keessa lafarratti gaarii akkasii ta'u umurii dheeraa akka jiraattanii fi gorsa abboota keessanii dhagaa ijoollee abboota keessaniif abboomamaa. Yaaqoob haadhaaf abbootaa kana gudubbaa miti. Watiin hojjetu modhaaf kan jiru nyaata hojjetu kan miidhamu hojiin si kabaja malee si salphisu ulfinatti si baasu maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Hojiin gaariin abbaa masana kabaja. Namni hojii filata hojiin garuu abbaa hojjete sana kabaja. Gorsa haadhaa si nagaa gorsa abbaa si nagaa Yaaqoobi gaafa dubbii ciccitteetu yeroo Esaawun bakka irra jooraa ture dhufu Yaaqoobi manuma keessa jiru isa beela abbaa isaa beela baase. Kani ittoo misiraa hangafummaatti gurgure Esaawudha. Inni amma immoo nyaatee ofii quufee eessa dhaqe? Hangafummaa kan ittiin mirkaneeffatu abbaa isaarra bakkee bahee kenna adamsu. Mucaan mana keessaa ajajamaadha, abboomamaadha. Bakkeerra shalal bakkee jiru barree asuma deebi'ee abbaa faana jala bula. Waldaa kiristaanaaf abboomamuun maatiif abboomamuun ulfina isa caalutti nama tarkaanfachiisa. Mee ulfina isa caaluudha. Gaafa abboomamuun gadi jechuun ni dhufu ijatu namatti galchuudha. Mukni ija qabu akkam ta'a gadi jedha. Sirrii moo sirrii miti? Mukni ija qabu muka akkama ta'u ija baatee jira taana otuun jaallatiin gadi jedha ijatu tolfaate. Kanaaf abbaan muka sana maal godha? Muka jala kaayoo qaba. Ijicha maddoo ga'u cama bishaatutti. Waaqayyoo abbaan kee iji kee bishaatee akka iddoo ga'u nyaataaf gabaarra akka oolu godha. Cabtee iddoo malatti hin battu ija godhachuuf fuula Waaqayyootti galchee. Yaaqoob amma ija godhatutti hangafummaa bitadheera aynatti gurgure hiyaa isaa abbaa koo na eebbisi hin jenne of dhosse. Namni hangafummaa isaa beeku of dhossee jiraata. Of kabajee jiraata. Ofis kabajee namas kabajee haadha abbaa maatii biyya kabajee jiraata. Nama akkasii Waaqayyoo hin kabaja. Waaqayyo si kabaja. Mee Waaqayyo na kabajadha. Ulfina ofii dhabaniitu ulfina Waaqayyoo eeganii ulfinatti bahu. Ulfina ofii eeggachaa eenyummaa ofii eeggachaa yeroon akkas jedhu eenyummaa keessan ulfina keessan gadhiisaa maraadhaa jechuudha miti. Hamma eenyummaa ofii keenyaa keessaa baanee akka saree biddeen lafa nyaattutti yeroo wangeelaaf itti taana jira. Yeroon akkas ta'an jira. Yeroon akkasii sana Waaqayyoon jiru miti. Dandeettii si gaafata. Achitti naftu achumaa si fuudha Waaqayyo. Si ilaaluun malee Waaqayyo si dhiisuun miti. Gaafa gadi jiru gaafa rakkinni dhufu. Wacawwanyaan akka qotiyoo kan barrii nyaatee dhiqee gadiitti hidhanii gadhiisanii ofumaa gadiitti luqqisee fixeetu ergasii booddee Waaqa hojii walitti dhufuudha. Abuuyyuu ta'a Waaqayyo. Kanaaf maal gochuu wayyaree gadi jechuudha. Yaaqoobi wallaansoo mana abbaa isaatii obboleessa isii hangafa isaatii isa jalqabe maatii gidduutti ba'anii biyyaa ba'uu fide. Gaafa biyyaa ba'e fiigee deeme eessuma isaa baabaa bira yeroo dhaqe garbummaa waggaa 21 keessa jiraate. Waggaa 21 Raaheliin jaallatee gaafa inni mi'a ishee karaan suruu kana keetti kennu Raaheliin gatii dhageechitti bari waggaa 7 gatii Raaheliin fuudhu fedhu waggaa 7 jedhe qabatee qabu gamuchaan waggaa 7 booddee hangafa biyyaa waan taateef Raaheliin mamuchaa quxisuudhaan kan jaallatan dammoo isheedha. Kan yaa'e of filate Raaheliidha malee Liyaamichi dirqamaan fuudhe. Isa booddee dukkana keessa waggaa 7 booddee waggaa 10 isaatti Liyaa fuudhetti kenne. Gaafa mana gaarii nafti bari'u isheen ishee kanaan suuchi ishee sirriin taanedha. Aariyamu ba'ee galte maaliif akka nagootinaa biyya keenyatti hangafaa quxisuu eeguutu jira waan ta'eef yoo barbaadde ishee si guutaa waggaa 7 tisse ammas dhufe. Waggaa 21 waggaa 14 dubartiif tisse. Waggaa 7 obboleessaa bari'atamee biyya ormaatti gale. Eebba kana bira ga'uudhaaf wallaansoo Yaaqoob isa salphaa miti. Isa mana biyyuu ta'anii siqaayii nyaatan. Mana biyyuu namni yeroo dhaqu beektu hundi keessa kabaja qabamoo hin qabu. Hin qabani? Akka biyya keenyaatti biyya jechuun waanuma maqaa biyyuu maqaa maatii dhaabuudhaan mataan namarraa buqqaa'u. Dhuguma sodaatamu baay'ee kabaja. Haadhaa fi abbaa innaan ol jedhee ija kennaa mana biyyuu dhammaa. Sirrii bitoo
Oromoon safuu beeka. Dhugaadha ni dhibu. Mee dhugaadha. Warri hin beekne dhugaa mitiidha. Warri beektan immoo dhugaadha. Dhugaadha. Biyya safuun keessa jiru kana keessatti salphina waggaa 21 ilaala. Waggaa 21 booddee amma gaa erga ishee lammaffaa fuudhe gatii bikaatu si herregama. Oolaan barana maaltaan buburree taate dhalattu kan Yaaqoob jedhama. Waaqayyo moo Yaaqoobitti dubbii fide ammas Waaqayyo dubbii sii fide. Waaqayyo mul'ata naa kenneedha. Hijiti eebba eenyurraa dhageenya nuyi. Waaqayyo irraa dhageenya. Karaa eebba eenyurraa dhageenya nuyi. Waaqayyo irraa. Daandii bara deemnu eenyuun gaafanna. Waaqayyoon jireenya walitti jiraannu eenyuun gaafanna. Waaqayyoon namni Waaqayyo wajjin deemu adeemsi isaan tola. Galgalli isaan bareeda. Manni isaan bareeda. Jireenyi isaan bareeda. Wala deemaa mura akka guutuu galaana. Mee wala deemaan deemadha. Namni qajeelaan akka muka beetti waan ta'an biqila toladha. Namni qajeelaan akka muka beetti biqila toladha. Muka beetti warri beektan asuma ol guddata. Hidda jabeeffatee muka beetti hin murtaa hin citu. Qottoo meeqa sirgatti fixa hin citu. Warri beektan macaafi qulqulluun birbirsa qasoodha. Muka keessaa isa cimaasa isa rukutamuu hin dandeenye. Ejersa isa rukutamuu hin dandeenye. Macaafa keessaa kan inni fudhate. Namni qajeelaan biqila tola akka muka beetti. Beettii duudhaadhaan waanuma qalloo tokko namatti fakkaata. Waanuma dhiittee cimsitu sitti fakkaata olaata. Waanuma miillaa itti borii cabsa namatti fakkaata. Garuu gaafa bira geessu muki isaa muruu dhiiftee muraa yoo oolte siinsa. Namni qajeelaa akka muka beettiitti biqila tola. Waaqayyo biqilaa keenyaa eebbisu. Namni qajeelaan jireenya qubee gammadee jiraata dha macaafi. Namni qajeelaan hin eebbifaman. Hijitiin qajeelummaa keessa jiru eebbaaf ulfina guddaadha. Wallaansoo booddee dhagahu. Wallaansoon gaafa dhufu hin jibbinati. Harka kee mo'achuu kaateenna finqilaachoo si qajeelchan itti turate. Nan danda'a jettanii nama kamitti hin dhaqina. Innis akkuma keessi danda'uu danda'a. Dhuguma. Dhugaama sun. Gaafa lolaa eeboon nama litu hin dabboon. Dhugaama sun. Mee warri abbootii keessan irraa wal dhageessa. Gaafa lola dhaqanii lolatti waan ka'anii eeboo darbatanii eeboon nama keessa bu'uu danda'u. Dhalli namaa guyyaa lolaa akkam ta'a? Hin jabaata. Dhuguma hin jabaata. Namni lola dhaqu eeboo qaranii lafa dhaabaniitu sangaa nyaachisanii caccabsaa kana nyaachisanii erga sangaa fayyaa bitee soogidda nyaatee jabaate eeboo qaranii jala kaa'anii irra jedhuu cabsitti hin jiru. Yesuus gooftaa isa hamma si'anaa qaanqalii tokko kutee lafa buusa. Lafee isaaniiyyuu qaanqalii waan cabsee jalatti fakkaata. Dhuguma miti warri duriidhaa kana turan. Lafeen isaanii eeboo dabsa. Lafeen isaanii maali gogaama isaaniitu eeboo dabsa. Mashakkoon eeboon dabsine taana ol deebisanii nyaachisu lolatti hin erganna. Gaafa lolaa onneen namaa miti gogaa namaatu sibiila uffata. Macaafa kana keessa jira. Dhalli namaa gaafa lolaaf ka'u hin jabaata. Sanuu caala. Kanaaf lolatti ilaallatanii akka ba'aniif sagalee Waaqayyoo gorsa dubbata. Har'a garuu lola hin dhaqiinaadha cinuma isaa. Bara kanatti lola dhannatee hin dhumachuu. Waaqayyo siifan lola. Isa Waaqayyo nuu lolu moo isa lollutu caala? Namni isa Waaqayyo naa lolu caalatti harka keessa ol kaasa. Waaqayyo lolaa kooti jedha. Waaqayyo lolaa kooti. Waaqayyo lolaa kooti jedha. Waaqayyo lolaa kooti. Naaf lola Yesuus jedha. Naaf lola Yesuus. Waraana Waaqayyo siin banu kukuffisuu isaanii waa argita malee jikeena. Gaafa Waaqayyo Sooriyaa iddoo sanaa fuudhee bade warri Israa'el mana keessatti achi ta'anii tusanii isa Waaqayyo irraa ari'ate warri lanxaa'anii dhaqanii eebba nyaatanii sakaan dhoffatanii lantii isaaniitti sitti hin fayyadii isa Waaqayyo hojjete. Kottaa guyyaan irraa guyyaa misiraachooti gadi ba'aa dhaadhaanna. Warri Sooriyaa nyaata bidanii dukkaana keessa naqanii yeroo isaan irraa baqatanii immoo unnannee beeloftuu keenya itti namni yeroo nyaachuutti qaanu nu qabachuu caakkaatti naqama malee isa akka salphaatti dukaan isanii buqqaanedha. Ilaasatiin hin buqqaa ittee yaadne Waaqayyo buqqaasee si argisiisa.
dubbachuu sodaatanii Sooriyaan sira sokke. Waaqayyo isa Sooriyaa caalaa sitti jabaate. Israa'eliin ala nyaachise. Israa'eliin mucaaf jalatti nyaachise. Isa jabaate sana har'a sirraa galagalcha. Meenarraa galagaladha. Hamma of nyaatanitti ka'anii mucaa isaanii tokko irra feelanii tokko immoo barnyaan dhadhanii walii gala dhadha mucaa lamaan iddoo sana dubbisummaa namatti ulfaata. Har'a yoo mucaa kan ishee tokko nyaatan bara beelaati udaan gugee tokko birrii kuma udaan gugee lafa buustu nyaata eessaa fuudhure mangaagaan harree tokko birrii kumaan barbaadanii hirmii nyaata san Israa'el bara sana Waaqayyoon dhaga'uu diduudhaan Waaqayyoon dhaga'uu diduudhaan hadagaa cimaatu namatti dhufa. Rakkina namarraa ol qabamuu hin dandeenye. Wallaansoo cimaatu dhufa. Wallaansoo mo'amuu hin dandeenye. Waaqayyoon dhaga'aninnaan wallaansoo mo'amuu hin dandeenye mo'ama. Ni Waaqayyoon dhaga'uudha. Waaqayyoon dhaga'uu keessaadha. Dhagaa nama hin dhageenyetu na dhagaadha. Wanti na ajaa'ibu tokko yeroo keessa lixee waa'ee dubbii Waaqayyoo kana hubadhee ilaalu seera macaafaan jijjiiramti. Sababii Waaqayyoon dhaga'aniif dhagaan nama dhaga'e godhanii kan akka dhagaa jabaatu. Dhagaan dhagaadha mitiire kan akka dhagaa jabaatutu eebba fidee saba kana waan nyaachisee natti fakkaata. Anaan immoo inni garuu dhagaa matu bishaan gadhiiseedha macaafa. Hin amantu Waaqayyoon. Waaqayyootti nama nattu. Hin dhageessu Waaqayyoon. Hin sodaattu Waaqayyoon. Barana kan dhagaa jaalaa sitti jabaate eeboo Waaqayyootti fixeera. Ameen. Eeboo Waaqayyoodha. Eeboo Waaqayyoo. Eeboo Yesuusidha. Eeboo Yesuus. Dhagaan itti jabaate sanadha. Dhagaan itti jabaate sana. Itti galeeradha. Itti galeera. Yesuus bara baraan gooftaa. Kanaaf Yaaqoobi wallaansonni keessa darbe ulfaataa. Wallaansonni keessa baay'ee dhufe kun cimaadha. Wallaansoo walitti dhufe kana keessa oolaansaa akka isheen bara kana kan inni tissaa ture kan inni tissaa jiru ajaja Waaqayyoo ala tokko akka isheen mucaa garaatti hin baanne godhe. Lama alattee immoo akka isheen hin buune godhe. Bifa abbiilluusaa ajaje malee akka isheen hin dhalle akka isheen garaatti hin baane kan godhu sagaleetu Waaqarraa dhufe. Mee sagaleedha. Waaqayyo waa'ee koof sagalee qabadha. Waaqayyo waa'ee koof sagalee qaba. Isa hin danda'amnetti dhaqee naa dubbatadha. Isa hin jaalannetti naa bu'eedha. Waanuma nu marcumarraa ol fuudhee garrutti simaatu natti fakkaata yeroo sagalee kana dubbadhu. Nama amantii Waaqayyo lafa teessee hir'aniti siin jedhe. Barruu Waaqayyo irratti namoota muraasa arga. Sakkoodhe kan Waaqayyo lafa argu. Nama hunda amantiisaa dabaluun arga. Hundi koo hin dabaledha. Waaqayyo humna natti guutadha. Waaqayyo humna natti guutadha. Isa booddee Yaaqoobiin mul'ata kenna. Oolaan kuni yeroo isheen bishaan dhugudhachu Yaaqoob dubbisa. Harka koo keessa galeera eebbeedha. Waan hundumaa ajajee abboomee raawwachuu akka hin danda'uuf Waaqayyo haboonaa kenneeredha. Afaanitti sirrakkate miti. Afaanitti sirrakkate. Haboon qaba jedhame. Haboon qaba. Isinitti cine sagaleen qosamuu akka dubbachuuf sagaleen qosa. Yesuus gooftaa. Ni haboon qaba jedha. Haboon qaba. Ijoollee bakkee irratti gadi dhiisinaa maaloo bassa sassaabaa fidaa dhagaa ijoollee. Si'a tokko maatiin ijoollee bakkee irraa sassaabaa fidaa. Dildila kana wanta akkasii jalaa miidhagdee sodaata. Yesuus gooftaa. Ani haboon qaba jedha. Ani haboon qaba. Ani haboon qaba jedha. Ani haboon qaba. Amma Waaqayyo guyyaa ijoollee keenya lafatti barsiifannuuf lafatti boqochiifannu nuu kennutti Waaqayyoon wallaansoo qabuun dhiisin ammayyuu nu wallaansoo irra jira. Wallaansicha booddee garuu eebba dhufa. Hin dhufa eebbeedha. Hinuma dhufa eebbeedha. Waaqayyo eebba keenya hin fidadha. Yaaqoob jedhe Waaqayyo. Ulmaa'ii kana muriitiin urgeessaa jechuudha. Muka urgeessaa dhamu jira biyya keenya keessa macaafa keessas jira. Ulmaa'ii yookaan urgeessaa jedhama biyya kanatti waa isin beektan. Urgeessaa kana muriitiin urgeessaan immoo jechuudha. Gaafa muranii gosa lama ta'a yeroo siiqqeetti babaasuu jalqaban. Maanta
geessee nama siiqa. Haleluuyaa. Yoo barbaade irratti berge, yoo barbaade kan kee godhee eebba fidee harka keetti naqee karaa barbaade irra dhufe Waaqayyo mataa diina kee lafa laalchisa. Haleluuyaa. Yesuus gooftaa. Ulmaa'ee kana murii jedhe Waaqayyo waan guddaa miti waan guddinoo. Mee karaa Waaqayyo naaf hojjetuudha. Natti cimuudha. Natti si ulfaatuudha. Isaaf abboomamnaan meedhaa nama sin jiraame sin bukkee jiru. Isa dhageenyaan meedhaa. Akkuma salphaatteedha. Lafti eebbaa argamadha. Iddoon eebbaa sin argamadha. Waan hundumteedha. Wal sii qixxaata. Yoo Waaqayyoon abboomamiife. Waaqayyoof abboomameedha. Waaqayyoon sodaadhuedha. Waaqayyoon sodaachuu keessaa wallaansoo gurguddaa kana darbee dhufe tolee mul'ata xinnoo tokko dhufe cilaancinni mul'ata laga rakkinaas keessisa. Hari'ee eebbatti si baasa. Gaafa mul'ata qabu yeroo ari'atamtu kolfi malee hin gaddiin mul'ata kee irratti itti booli. Dhowwaa siin jedheeraan ijoollee keessan miidhamu lakkisa. Yesuus gooftaa. Kana keessa namoonni baadiyyaa keessaa qoraanuma fudhanii libaan libsaasaa qabataniitu ittiin laga cicciru. Guca qabsiifatanii yeroo akka ammaa kana halkaniif sa'aatii guutuu ifa keessa warri faarfannaa tirrii ta'a. Wanti ukkanee ofii keenya Waaqayyoon. Maqaa kana keessatti moggaaftan illee adda baasa. Macaafa qulqulluu keessaa Saaraa jechuun gammoojjii baraa jechuudha. Dhala kan hin qabne lafa baraa qabu mi'anaaf kan addaa qabadha. Ani nama addaateedha. Kana biraan gaafasii inni dhala hin qabuyyuu Abrahaamiif Saaraa jedhame. Ati Abrahaamiif Saaraa miti Yesuus Kiristoos hin qabdu. Mi'aan immoo isaan irraa addeedha. Bara jijjiiramaa keessan jireedha. Jireenya haaraa keessan jireedha. Iddoo haaraarra jireedha. Lafa haaraarra jireedha. Ani nama biyya waaqarraati jedha. Waaqayyo eebbaas godheera. Yaaqoobi wallaansoo isaa kana keessatti ilmoolee sanaaf Waaqayyootu kakuu fide. Horiif kakate Waaqayyo bara sana. Amma hoolaan kun lakkuu deessi jedhe. Bushaayeen mana kanaa lakkuu deessi jedhe. Yesuus gooftaa. Bushaayeedhaaf kakuu fide Waaqayyo. Kan Yaaqoob irra darbee eeyyuuf kakate. Hoolotaaf kakate. Jireenya koof Waaqayyo kakuu qabeedha. Jireenya koof Waaqayyo eebba qabeedha. Eebbifamaan jiraadha. Beela jira siin jira miti seetanii eebbifamaan jiraadha. Abbaan Waaqayyo dhaqeetti si bu'uun beektu Waaqootti naa bu'eera. Eebbifamaan jiraadha. Eebbifamaan guddadha. Eebbi Yaaqoob wallaansoo keessatti jalqabe. Eebbi Yaaqoob ari'annaa keessatti jalqabe. Lafa ari'atamtutti harka eebbaa sirra jira. Harka ifaa sirra jira. Lafa jibbattutti cilaanchila mul'ataa sirra jira. Mul'ata ba'ee buutanii jira. Waa malee ari'atamtu, waa malee jibbattu, waa malee hin dhiibamtu eebbatu jira. Na mul'atatu jira. Mul'ata jedha. Koo mul'ata jedha. Biyya lafaaf hin galleedha. Siin galleedhaame. Hankoo mul'ata jedha. Kankoo kakuudha jedha. Nama kakuu lafti nyaatu. Boolli du'aan nyaatu. Bineensi nyaatu. Abittiin kun. Abitti nan danda'uudha. Eebbi kakuun raanuufe achuma wallaansoo keessatti tokko jedhe. Olaa kana akka isheen lakkuu baattu lakkuu shaqaatedha. Shashaniin dhaluu jalqabde. Safuudha Waaqayyoo. Safuudha Waaqayyoo fedha. Safuudha Waaqayyoo fedha. Shambaa isuu dintamii shanii ta'e. Safuudha Waaqayyoo fedha. Safuudha Waaqayyoo fedha. Waaqayyo hin caala. Rakkina kee hin caala. Wallaansoo kee hin caala. Fidiraa kee hin caala. Dhibbina kee hin caala. Sikikii kee irraa hin caala. Maqabatii kee irraa hin caala. Imimmaan kee irraa hin caala. Aba kee irraa hin caala. Abi kee irraa argachuu kee bariisi. Salphinni kee irraa ulfina kee bariisi. Harka olii keessanii qabaa irraa ijoolletti dubbadha.
salphinni kee irraa kunidha. Ulfina kee boriichinidha. Waliin madaaluudha. Ulfina kee borii caaladha. Ergaadha ittima ulfina kee boriitu caaladha. Har'a kee ilaalin bor waan haaraa taa'edha. Ulfina koo borii caala jedha. Dhaqaa barreessaati ulfina koo borii caaladha. Rakkina mana keetitti himi. Dhiphina mana keetitti himi. Gidiraa mana keetitti himi. Rakkina koo irraa, dhiphina koo irraa, ba'aa koo irraa, beela koo irraa, boo'uu koo irraa, wawwaachuu koo irraa ulfina koo boriitu caaledha. Ulfina koo boriitu caaledha. Wallaansooni qabu kunidha. Gaariidha bareedaadha. Haadha dhabuu jira, abbaa dhabuu jira. Obboleessa jabaa hangafa gaarii dhabuu jira. Hiriyyaa gaarii dhabuutu jira. Kun wallaansoodha. Nama sirba barate harkasi qabu dhabuun jira. Nama si barsu dhabuun jira. Kun wallaansoo ta'uu danda'a. Buddeen nyaatu dhabuu uffata qabuu dhabuun jira. Kun wallaansoo ta'uu danda'a. Qarshii gahaa dhabuu dandeessa. Kariyyaa kee lafa yaaddee ga'uu dandeessa. Inni kun wallaansoo ta'uu danda'a. Waaqayyo kana booddee ulfina jira siin jedhe. Ulfinni guddaan karaa Waaqayyoo dhufa. Ulfinni guddaan karaa eenyu dhufa? Ulfinni kee borii hin caala. Ulfinni kee borii hin caala. Yaaqoobi oolaan kun yeroo isheen bishaan dhuguu dhuftu ulmaa'ii buburree kan siinqeetti godhi buburreessi qaxxaamuroo godhiitti hamma uleen kun dheeratutti bishaan kanarra qabii dhaabatti oolaan bishaan dhuguu dhuftu daandii achi keessa taa'ilaaltu dubartoota ulfaa baay'ee of eeggatan. Dhugaama sun dubartoonni ulfaa akkuma waa tokkotti gammadan mucaan gara isaanii keessaa akkasuma taa'u. Macaafa kaa'in waan qajeelayyuu dhaban rakkinatu turfai. Akka barbaadee moo nyaadhu liin jedha. Yesuus hundaa. Maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Maqaan Yesuus ulfaatudha. Gaafa oolaan bishaan dhuguu dhuftu ulmaa'een qaqaxxaamurroo qabu sun bishaan irra naannessi. Oolaan Yaaqoob bara sana kakuu Yaaqoobiif shan buburree dhalte. Oolonni achi jirtu hundumti ishee jechuudha. Akkuma jirtutti kakuu raawwatte. Waaqayyo isa diina kee ta'e eebba kee godha. Mee jedhaame Waaqayyoodha. Isuma diina natti ta'edha. Eebba koo godha'edha. Diinni koodha. Haa jiraatan hin du'inedha. Taa'anii ilaalu isa Waaqayyo naa godhedha. Waaqayyo diina kee dhagaa dhaabbachuuf kaa'e malee teessi balleessuun miti. Waaqayyo diina si haa oolchu. Diina sirraa himu. Ani diina qabu. Diinni koo seexana. Biyya lafaa kana keessaa ammarraatti diinni koo seexana. Aarii guddaa kana ifatti qabu. Foon koo lola kan barsiisu. Namas kan lola natti barsiisu seexana. Xiyyeeffannoon koo aariin koo inni jabaa seexana balleessuun amma Yesuus Kiristoos dhufee ishee balleessu. Mee ani isheen balleessadha. Ani Yesuus hin jiredha. Ishee balleessuu fidadhe. Har'a sassummii sana gaafatti seexanni keessaa iyyee keessaa baheedu lafa jirtu wallaaltee kaatee mucaa lafaa fudhatte. Hamma qaxxalii daqiitii nagaadhaa tabbaa manaa keessa sirna jaalattee deemtetti deebi'ennaan icheette sokkate. Yesuus gooftaa. Galanni Yesuusii haa ta'u. Tokko immoo abbaa manaatu seexana ta'a. Dubartii hojjaatti seexanni galattu si. Kan dhiiraa immoo keessaa duuba. Gaa Waaqayyooti dubartii keessaa seexanni hin jedhu waan dhiira keessaa hin waan dhiira keessaa seexanni hin jedhee toora dubartoota isaan laphee isaanii dhagaadha. Harka rukutadhaa. Nu bitteen jedhinaa dhugaa sin jaallanna. Yesuus bara baraan gooftaa. Lapheen dubartootaa laafaadha. Waaqayyoon kadhachuuttis laphee isaanii laafaadha. Seexana keessumsiisuttis laphee isaanii laafaadha. Dubbii ulfina kennuuttis laphee isaanii laafaadha. Ammatti dubbiin kee dubartii kaasa. Dhuguma warra dhiiraa waan seexanii keessaan baaneefi waan qaban gadi dhiisan. Akka salphaatti amansiisuun nama rakkisa isaanii. Yoo amanan garuu isaan cimoodha. Amansiisuu isaanii nama rakkisaa malee cimoodha. Mee ani jabaadha. Ani jabaadha. Dubartoonni Waaqayyo mirgasiidhaan seerris mirgasiin ilaannaan mirga fuutanii bitaa gootanii immoo mirga godhina.
waaqayyos haadaan keenyas kabaja guddaa qaba. Yoonuu kabaja qabaanne maatiin jalatti kabaja qaba. Maqaan waaqayyoo ulfaatu. Yesus barabaraan gooftaadha. Yaaqoob jechuudha. Wal'aansoo maatii dubartii lamaa ilaalaa. Namni dubartii lama qabu nagaa qaba. Nagaa qaba. Hin qabu. Taammirii beeka. Ani biyya keenya keessatti namicha tokko hin beeka. Maraatuma isaatti himu. Sammuu isaa qawisin. Dubartii isheen tokko kan biraa gooti. Dubartii isheen tokko kan biraa gooti. Sammuu isaa sa'aatii 24 guutuu kophaa isaa badeemu. Karaa kana keessaa maqaa isaa yoonne namoonni dumaa beeka waan ta'eef akkatti namni iskeeruu waan hin beekne maqaa isaa ta'u. Dhuguma maqaan isaa beekamaadha biyya keenya keessatti. Ittiin haasa'an dudubbachaa malee makaraarraa yoo dhufe maal taatan obbo Baluttiin jechuun nama lola. Dubartii lamaan maraate. Kanaafi maalis niin jechuu fedheeta. Maatiin kabaja qabu. Yaaqoob dubartii kana lamaan danda'e. Isayyuu obbolaadha. Obbolaa isaa isaan gidduutii ka'e isa Yisihaaqiifi isa Yaaqoobiifi Esawu gidduutii ka'e. Ilmaan Yaaqoobitti dhala. Obbolaa gurguruu fidan isaan immoo eessarraa dhufe beektuu dhaala darbii dhufe. Wallaansoo sun dhaala darbii dhufe haadaa Israa'el guutummaa qabate hamma dhalattuu gooftaa Yesuus Kiristoositti seenaan abboota amantii badaa kan inni ture hidda dhaala sarii isaanii qabatee kan deemaa dhufedha. Kakuu isaan itti bu'aa lola kaasaa kan dhufe. Dhimma maatii irratti inni ka'e sun goolii ciccimaa kaasaa dhufe. Mootota baay'een dhufe dhimma dubartootaa irratti dhufe macaafa seenaa baraa keessattis. Kan akka Yooshaafit fa'aa, kan akka Daawit fa'aa yoolaa. Kanaafi wallaansoo kana akkatti Waaqayyo isa dandeessise gaafa ilaalu hin ulfaata garuu isa ulfaatu kana hundumaa keessatti maatii isaa danda'ee qabeenyaa isaa danda'ee oolaa baay'ifate kana keessa hariyaatama hamaatu itti dhufe. Isa gara dhumaa inni gara dhumaa sitti dhufu yoo jabaate iyyuu iddoo kee gadi dhiisi. Natti jabaate iyyuu jedha. Waaqayyo wajjin mo'adheen darba jedha. Maatii si buusisee, gaa'ela si buusisee, dhala si buusisee, jireenya si buusisee, of sin buusisiin jabaadhu hin darbama. Mee hin darbama jedha. Waaqayyoodha. Wallaansoo kana jedha. Namoosisa jedha. Si moosisa Waaqayyo. Mee harka olii keessanii qabaati. Jabaadhu jedha. Waaqayyo si dandeessisa. Si moosisa. Wallaansoon hin kufa. Ati darbitee deemta. Wallaansoo kee booddee laga ceetee bachu baatu qabdedha. Laga sana garuudha. Diinonni kee wallaansoon kee iyyummaan kee rakkinni kee obbolaa dhabuun dhala dhabuun fira dhabuun maatii dhabuun garee dhabuun incee'u si duukaadha. Lagichanatu ce'edha. Laga rakkinaa sana si ceesisee si xumursiisa Yesuus. Na xumursiisedha. Waaqayyoodha. Bara rakkina koo na xumursiisedha. Si xumursiisa Waaqayyo. Qabeenyaa isaa tokko ijoollee isaa dura haadha manaa isaa fi ijoollee isaa malkaa Yaaboq boqiin ceesisudha. Malkaa Yaaboq sana yeroo ceesisuun ta'e jaallatee ba'e. Mee jaallatee deemaa jira Yaaqoob. Hambiyyuu isaatu ijoollee lamatti kennee akka barbaadde godhi jedhee hariyateetu maatii isaa keessaa na biraa baay'eetti hin jedhe. Tilaa Yaaqoob dhala isaatti ilaalamu ture. Ijoollee lamatti kennanii ture. Raaheliif Liyaan kan Laabaani. Yaaqoob qophaa ijoollee kana lamaan harkaa fuudhee giddiitti fe'ame. Kittii irra biyyi lafaa sitti fe'e. Kittii irra rakkinni sitti fe'e. Qorumsi sitti fe'e. Waan hundumtuu dhufee sirratti uffee jedhe. Kittii ati baattee deemtu Waaqayyo fuutee laga sana hin ceetu siin jedhe. Narraa kaasa Yesuusidha. Narraa kaasa Yesuusidha. Kittiidhaan itti fe'ame. Rakkina giddiidhaan dhiphina giddiidhaan wallaan
sogittiidhaan itti fe'ame danda'eetu ijoollee kana maatii kana ba'aa kana isa ulfaate baatee malkaa Yaaboqiin ceesisee ijoollee isaa gamatti baaseetu haddeebi'ee qabeenyaa maatiin kun ittiin jiraatan fuudhee gamatti ceesise. Ofii isaa garuu ofirra naanna'ee iddoo aarsaatti deebi'e. Iddootti argama Waaqayyootti deebi'e. Iddootti Waaqayyootti dhimma isaa xumuratu. Iddootti Waaqayyootti nagaan fuudhee isaan barbaadu. Iddootti Waaqayyoon nagaan irraa fuudhe. Nagaan gargaari. Nagaan achi jire. Natti ulfaate. Jijjiiri maqaa koo. Jijjiiri seenaa koo. Jijjiiri gola koo iddoo jirutti fuula Waaqayyootti deebi'e Yaaqoob. Fuula Waaqayyootti deebi'a. Waaqayyo hin bafida. Waaqayyo ulfina fida. Fuula Waaqayyoo jedha. Sutuma jedhaa fuula Waaqayyoo jedhame. Har'a namni fuula Waaqayyootti deebi'u jira. Waaqayyo nan dubbadha. Nama fuula kootti deebifadhu hin qaba. Ati dhaabadhu dubbadhu. Ani immoo nan naqaani Waaqayyo. Ati dhaabattee dubbatta anatu naqaani. Fuula kootti deebifadha. Hingaa na xumursiisi rakkina koo. Hingaa na xumuri bara dhiphina koo. Warri jettan Waaqayyo dhaga'eera. Siifan xumuraa jedhe Waaqayyo. Nama torba waa'ee kana gidduudha Waaqayyo haa xumuraaf. Waraqaa akkasitti ol baaftanii ilaa Waaqayyo waa'ee xumura jettanii namoota baay'eetti argisiisan akka waraqaatti waan isinii kennamuun arga nama torba. Naa xumurama jedhame. Yesus gooftaa. Silaas kan nama hundumaa miti abbaa ergaadha. Naa xumurama jedhama. Waaqayyo siin xumura. Yaaqoob akkas jedhee deebi'ee fuula Waaqayyootti. Deebi'ee gaaratti ol ba'ee erga isaanii malkaa Yaaboqiin ceesisee qabeenyaas ijoollees erga ceesisee gamatti baasee iddoo kana furaa'ee ofii isaatii immoo as deebi'e. Ni deebi'aa gara Waaqayyootti. Waaqayyo dubbii qaba. Ofitti deebi'aa Waaqayyootti deebi'aa. Qilleensa na bootu namni Waaqayyo qilleensa na ri'u. Yaa Waaqayyo jedhee kadhachuutti ka'e jedhama caafi. Tokko tokko jedhee mana baasaatii ka'e nama sin bukkee jiru qabaatii. Damma keedhaan jedhe. Saatiin isaa fakkaata. Haleellattee siin qabdeetti. Ikaan saatii kanarra baasan isaa yeroo hojiitti bahuu dadhabaa waan ooluuf walakkaa saatiin gachiisee kaa'ee ciisa. Saatiin ribaate sirriidha. Sirriidha miti? Saatii 6 fi amma 7tti 6 walakkaadha hanga saatii 7 walakkaatti saatii ribaate. Sirriidha miti? Warri sirriidha sirriidha. Arabbiin ni ka'uun jedhama hojiitti waan ishee sana yaadee dubbate illee malee sirrii miti. Yesus gooftaa. Mee Yesus gooftaadha. Yesus gooftaadha. Kadhate Waaqayyo. Inaasee Waaqayyooti. Ati Waaqayyo isa Waaqaaf lafa uumte. Ati Waaqayyo isa haala giddartu. Ati Waaqayyo isa seenaa jijjiirtu. Ani waan hin balleessinetti. Ani seenaa koo jijjiiruu kee barbaada. Ani manni koo ani dhalli koo ari'atameera. Lafti nuuf hin argamne bakki nuuf hin argamne. Iddoon nuuf hin argamne. Inaasee Waaqayyo hojjetu. Inaasoftu Waaqayyo hojjetu. Warri Waaqayyo hojii inaasoftan harka keessan ol kaasaa. Dhufeera Yesus. Waaqayyoon sobamu Waaqayyo dhufeera. Hin dhufa Waaqayyo. Watuma kadhattu masilaanii wanti Waaqaa keessaa lafaa kee wanti Waaqaa keessa ga'u arge. Masilaanii kanarra ergamaa Waaqayyo turre oli bahee gad bu'a. Gagangoonaan itti baanee ergamaa Waaqayyo qabate. Eebbi koo harka koo galeera jedha. Gaafa qabatu inni nama lafarraa miti. Saatii sanatti kan argame mul'ata. Saatii dhiphinaatti, saatii rakkinaatti, saatii abdii kudhannaatti, saatii mimmaanaatti, saatii dhalaatti gargar ba'utti, saatii lafa dhabuutti, iddoo dhabuu, biyya dhabuu, nama dhabuutti, saatii biyya dhabuutti. Waaqayyoon jirutu haasa'u nama lafarraa kan hin taane Waaqarraa gara isaa dhufe. Waaqayyo dubbii kee jijjiireera. Waaqayyo dhimma koo raawwateera. Dubbii si hidhachiise. Imimmaa si hidhachiise. Marrummaan kee gossee keessa kee afaalatti ba'e. Isa dhanna kee muka gogaa godhe Waaqayyo dhumma kee bitee dhufa. Haa dhufa Yesuusidha.
Naanufaan Yesuusira. Maaliif akkas ta'e hin beeku. Gaafadhaa kan Waaqayyoon. Kanaafuu gaaffiidha. Maaliif akkas ta'e warri jettan Waaqayyootu beeka. Barri sun bara wallaalsooti. Har'as barri bara wallaalsooti. Akka namni Waaqayyoon baruu ta'e namatu homaa isaa baruu dadhabe. Yaa'ikob iddoo argama Waaqayyootti deebi'e. Achitti deebi'ee Waaqayyoon gaafate. Kottaa lafa eebbi keessatti argamutti deebi'a. Wallaalsoo kana booddee mo'ichaa jira. Wallaalsoo kana booddee ulfinatu jira. Wallaalsoo kana booddee eebba jira. Hin kufaa wallaalsoon akka dhaabatee wallaalsoo siin qabutti jabaatee dhaabachuu hin danda'u. Jabaatee turuu hin danda'u. Waaqayyoo rakkina kee miila jalaa fuudha. Si'a tokkicha Waaqayyoo sagalee fidee miila jalaa buta. Si'a tokkichadha. Waaqayyoo sagalee fidee marcuma diina koo jalaa buta. Iddoo dhabee nafu. Bakka dhabee nafu. Waaqayyo bakka namaa jedha. Yaa'ikob jabeessee qabe. Waaqayyoon qabe. Kadhannaadhaan waamuudhaan ani dhalli kee rakkadheetu jiru. Mana biyyuu kooti, mana abbaa kooti obboleessaan ari'atame. Lafa itti baqadhe, itti hirkadhe, dhaala naataa, nama naataa, bira naataa jedhee itti baqadhe. Abbiyyuun koo baay'inaan jedheetu jiru. Firaaf namarraa citeetu jiru. Qabeenyaarraa dhalarraa citeetu jiru. Waan hundaa jeetamee jiru. Ati mucaa keeti naan jettee jira waan ta'e jirtu. Ani dhalli kee Waaqayyo mirga guutuu qabu si biraa. Hin qabu. Hin gaafattu si Waaqayyoon. Hin qabu dhaala si biraa. Hin qabu maaddii si biraa. Eessa iddoon buufataadhe. Achi baasee lafa onaatti deebi'ee Waaqayyoon gaafate. Ati lafa onaatti baatee fiiguu malee Waaqayyoon gaafachuun beektu. Ni kottaa Waaqayyoon gaafadhaa Waaqayyoo qabeessa. Qaba Yesuusidha. Qaba Yesuusidha. Fiigee sokkuudha. Abbaan biyya inni itti adeemu mootiin biyya sanaa abbaan lafa sanaa lolatti bana. Biyyaa biyyarraa ari'atamaa hafa. Furmaata gaafate Waaqayyoon. Waaqayyoo furmaata kennadha. Kan koo jedha. Waaqayyoodha. Furmaata kennadha. Tooratti deebisadha. Hin qajeelcha Waaqayyoodha. Hin sirreessa Waaqayyoodha. Qajeelchaa jireenya keessi ta'a Waaqayyo. Mee qajeelchaa jireenya koodha. Geggeessaa jireenya koodha. Itti gaafatamaa koodha. Dhimmi koo si ilaaleedha. Siin ilaallatan dhimmi koodha. Dhimma keenya turaawwatadha Waaqayyo. Ammayyuu nama imimmaanii Waaqayyootti bu'aa jiru jira garaa keetti. Dhiiga garaa keessatti kan coccobu imimmaan dhiiga garaa keetti kan godhamu. Bakkeetti baay'een argamne Waaqayyo imimmaan kana qoobsadha. Furmaati jiradha. Anaaf furmaati jira jedha. Anarraa sagalee raajii Waaqayyo natti dubbatee biraan darbu dubbachaa hin deema. Imimmaan keessatti ati boosse namni siif hin beekne har'a Waaqayyoo imimmaan kee naqee qoobsa. Imimmaan koo haqee qoobsa Waaqayyoodha. Imimmaan naannaa mucaa ta'e kan keemmoo ija nyaattu siita. Firii nyaattu siita. Firii xurraa si argama. Yaa'ikob wallaalsoo jabeessee qabu. Argaaboo kan dandeenye bare namni Waaqarraa dhufe bule. Inni dhimma Yaa'ikobii Waaqarraa ergamichi Yaa'ikob harkaa ba'uu dadhabe. Gannanii si gasinnisu. Lafti keera boonuu bakka keera dukkanii darbeedhaa gannaniisu. Dukkanii darbuun waan itti waatu naaf hin taane. Ilaa halkan miti gargaaruu dhufee fakkaatu. Bineensa irraa loluu dhufee haa ta'u. Ergamichi dhimma Yaa'ikobii ergameera. Hamma harka walakkaatti garuu Yaa'ikob wallaalsoo irra jira. Lafti baqaqee booruun bari'eera. Booruun baqaqee lafti ifeera. Gadi naniisu. Hiikoo bari'uu lafaan gadi sin dhiisu. Waatu naaf hin taane. Dhaala koo biran kennu. Ga'ee koo biran kennu. Iddoon ijoollee koo. Iddoon bishaayee koo. Iddoon jireenya koo. Manni buufata koo. Naaf hin laatamne gadi sin dhiisu. Gadi na dhiisu. Sin dhiisu. Maal godhure? Maal wayyare? Na eebbistu malee gadi sin dhiisu. Waaqayyo si eebbisee eebbaaf si godha. Har'a maqaa kee jijjiirama. Har'a seenaa kee jijjiirama. Ammuma kana moo
akkuma jettee tafta malee ittiin baatu. Warra amani garuu amma itti baasa. Waaqayyoof wanti hundumtuu maaliyoo hin danda'amu. Waaqayyoof wanti hundumtuu maaliyoo salphaadha. Mee Waaqayyoof salphaadha. Waaqayyoof salphaadha. Inni ati ilaaltee harma moo mucaa tokko dubbuu garmalee geessa garmalee hin geessinas akkas jedha. Baay'ee nama fuudhuu qulqulluutti fayyadamu nama fuudhee Waaqayyootti hojjetudha. Qalbii garuu qabda. Qoosaan hin taane afaan keessaa baay'ee dhimaa oolchu. Akkasii harma mootummaa Waaqootti nu gashituu yaabaa keenya inni qal'aadhee qal'ada. Har'a lafa wangeelaa malee. Wangeelaa nutti hime malee lafa wangeelaa jiru. Jireenya achiin gamaa gamana guran. Amma malee gaddee bu'ee gaafata. Dhugaadha. Dubbii nu dubbannu haramamaa kabajamaa eeggatamaadha. Hamma jedhee amma tattala kana teessoo Waaqa harka keetti waa kennuu isa danda'udha. Hin danda'u? Hin danda'a. Saaraan dugda duubatti deebitee kolfiteennaan Waaqayyo wanti kun hojjechuu dadhabe lafarra waaqarra jiraaree jedhee dubbate jechuudha taa'e. Nama seenii Waaqatti dubbatan. Waaqayyo dhimma kee hin danda'an jedhe. Hin danda'edha. Lafti bari'eera gannadii sirnaan hiikoo maaliif iddootu argamu bakkatu argamu. Anaaf bakki hin jiru, anaaf jireenyi jiru, anaaf iddoon hin jiru. Asiin biyyaa ba'a, achiin biyyaa ba'a, darbeen bada, asiin bada kan jettu achis darbitee badiyyaa bakka. Dhageessita. Bakka hin jijjiirin biyya hin jijjiirin achuma dhaabadhu Waaqayyo eegi. Yoo sagalee dhufee deemi. Sagalee dhufe taanaan lafa isaa sitti himame taanaan laficha dhaqii dhaabadhu miirri Waaqayyo. Ba'iin Waaqayyoon alaa jireenya ala nama godha. Deebiin Waaqayyoo alaa Waaqayyoon ala nama godha. Gaafa Waaqayyoon dhaggeeffatanii ba'anii lafuma jiranitti eebbi dhufa. Ameerikaa dhaqanii namatti somanii ammatu Ameerikaa dhaqee Waaqa keenya jiru taanaan deebitee dhufte borgana. Dhugaa sun Waaqa keenya jiru taanaan barreeffee achi keessee deebitee dhufte. Dhugaa Waaqayyooti. Torbee darbe kana keessa namoota 3 moo nama 4tu bilbilee biyya alaa deemnee achi keenya deemnee dhufnee baradara. Yesuus. Dhuguma. Maqaa Yesuusiin kana booddee immoo lafa hin galle dhaqi yoo si jedhee hinduu ta'an ta'eef. Yesuus gooftaan akkatti deemtee akka hojjetattee deemtee biyya kee beebbataatutti si kadhadhannaan kadhatamee fi guyyaa 3 booddee mudhattee milkoofte. Tokko keessaa dhattee milkoofte lama immoo hin deemin jirti. Dhuguma Waaqayyoon ala ba'anii nama lama malee namni deebi'ee dhaqee milkaa'e. Yesuus gooftaan. Gaafa Waaqayyoon cimbaatu ati xiyyaaraan balali'uu duwwaa eddaman. Xiyyaaraan balaliitee Waaqa keenya jiru taanaan akka qullaa deebitee dhufta. Akka nama fannifamee ta'anii dhaqanii fannifamanii qoodee biyyaaf eebbataan kan achitti du'anii hafan jiru. Kakuudhaan mana baatee dhaan kakuun si yellaasisu. Kakuun si qaanessu. Kakuun nama kabajadhaame. Irra kakuun jiradhaa. Dhaggeeffadheen deemadhaa. Waaqayyoon salphisuudha. Waaqayyoon dhaggeeffattee baatennaa Waaqayyo si kabaja. Iyyaaqoobii Waaqayyoon gaafatu. Iyyaaqoobii gaafatu Waaqayyo dhufu isa booddee maaltiin warri Waaqayyo gaafa dadhabee kun waan nama jechisiisu qaba. Qabee Waaqayyoon dhaabeedha. Ergasii booddee maqaan keenya Yaaqoobna har'a booddee ati Yaaqoob meeti maqaa saba guddaa maqaa biyya guddaa. Heebbi anaaf dhufuudha. Biyya hundumaa irratti beekamaadha. Waaqayyo xinnoo qabu guddaa qaba. Mee Waaqayyo eebbisee baafna godhadha. Lafaati wal kaa'ee eebba fudhadha. Waaqayyo eebbisee baafna godhadha. Waaqayyo tokko akkas jedhe har'a booddee maqaan kee Yaaqoob miti. Yoo maqaan kee geeddarameera. Eewudha immoo Yisraa'el. Yisraa'el jechuun Waaqattis namattis wallaansoo isa qabee danda'e. Mana abbaasaati abbaachuun obboleessaachuun wallaansoo keessa jiru keessatti karaan ittiin wallaansoo moote. Haleluuyaa. Mana biyyootti karaan ittiin wallaansoo moote. Dhiifee miti, kabalee miti, rukutaa miti, aangoo argisiisee miti, humna argisiisee miti. Suuta jedhee Waaqayyootti. Mee suuta na deemaadha. Hundumaan dursee argamadha. Suuta jedheen deemaadha. Hundumaan dursadha. Gooftaan dursee deemuun barbaadu. Gooftaan jiruun deemuu barbaada.
Dadhabaan booddeetti argifamu gooftaa biraa hafa. Gooftaa biraa sin hafu. Gooftaa dursee sin deemu. Naa isaa achiin deemu. Eebbamaa dhanoo baay'ee.